Never sisi, never sisi, never sisi. Mufta ko never sisi, never sisi, never sisi, never sisi. Waka ko never sisi. Ichinan faya, ichinan jabada Akuma Nicodemus Makaba Karilma Afura Kulkulu Wakay Toko Amen Wakayor Samiret Yergamun Tok Toko Irafudan Kulkulu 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 Jedani Makasa Kuma Galati Fatan Nutisimo, ijoolleni fi ilmaan waaqayyoo maqaa isaa qulqulluu jennee galateeffanna. Waaqayyoon dadhabbina keenyarraa nu kaasee, cubbuu keenyarraa nu qulqulleessee, gadda keenyarraa nu jajjabeessee, akkasa kabajnuuf, akkasaaf ulfina laannuuf yeroo kana carraa kana kan nu kenne, maqaan waaqa keenyaa bara baraan kan galatoman fi kan ulfaatenuuf haa ta'u. Maatiiwwan waaqayyoo Doga ragara tesani, sagaleka nakan nagesan, biya kesas biya ala kanjiratan, hunda kesani fi jalalli waqayyo bakka jirtanitti isinif fi abayyatu. Matiwwan Kristos, maka Kristosin kirsana kanjiramtan, julli hada kenya durbe marami, irra devin nagenyu waqayyo hindumni kan bara bara bakka jirtanitti isinif yataw. Egan makan waqa kenya, bara baraan kan galatoom fi kan ulfaate nufaa ta'u akkasa kabajnuuf akkasa ulfina laannuuf akkasa wajjin jiraannuuf kennaa kanaaf ulfina kana kan nu kenne waaqni keenya jabaa waan ta'ee fi waaqa guddaa kan hunda kan danda'u hunda kan beeku kan jireenya keenya jalqabas dhumas kan beeku waaqa keenya kan bakka jirutti sagalee kanaan akka kabajnuuf carraa kana waan nu kenneef waaqa keenya irra deebiin hin galateeffanna. Maatiiwwan koo akka iyyamaaf jaalala waaqayyootitti akka waaqayyoon jaalatutti akka iyyama waaqayyootitti barumsa keenyaa haala kanaan as nu ga'eera. Egaan sinis kadhannaadhaan waan nu yaadattaniif sinis kadhannaadhaan waan nu wajjin dhaabattaniif maqaa waaqayyootiin isin galateeffanna. Egaan sagalee kana kan dhageessan barumsa kana kan dhaggeeffatan hundi keessan akkuma yaadattan torbee darbee seensa dubbii fayyinaa keessatti keessumattuummoo waaqayyoon gara dubbii fayyinaatti yookaan immoo gara fayyinaatti namoota karaa inni itti fide keessaa inni tokko waadada jennee kaasnerra. Gaan waada kana keessatti waaqayyoon addaan wajjin akkamittiin akka ture, waaqayyoon akkasumas immoo addaan booda namoota qaqqajeelu wajjin akkamittiin akka ture, keessumattuummoo torbee darbe waaqayyoon Nooh wajjin waadaa inni galeef kakuu moofaa keessatti guddaa fi jabina kan qabu ta'uusaa ilaalletti turre. Egaan kunis filannoo waaqayyooti waan ta'ee fi waaqayyoon Nooh wajjin akkamittiin akkanitti dhaabbate keessumattuu seera uumamaa boqonnaa 6:18 irratti waaqayyoon Nooh ani si wajjin dhaabadha jedhanii waa dagalee fira jechuudha. Kanaaf waaqayyoon Nooh wajjin dhaabbachuusaa Nooh akka jabaatee dhaabbatu, Nooh akka waaqayyoon isa wajjin jiru, Nooh akka waaqayyoon isa gargaaru, Nooh waaqayyoon akka isa ceesisu Noohitti dhaga'ameera jechuudha. Kanaaf si wajjiniin dhaabadha kan jedhu kun nama guddaa miti, nama beekaa miti, mootii miti. Si wajjiniin dhaabadha kan jedhu kun waaqa samiif lafa uume waaqa isa guddaa waan ta'eef jechuudha. Inni lammaffaa erga badiin kun darbee booda addunyaan kun hundisi bishaan erga nyaatamtee booda addunyaan kun bishaan guyyaa 150 lafa kanarra turee sana booda namoonni erga addunyaa kanarraa badanii badii namoota irraa kan ka'e biqiltoonni illee bineeldonni illee karaa adda addaatiin karaa isaaniitti badan gaafa yaannu baay'ee kan nama gaddisiisuu fi badiin namootaa ammam lafarratti illee dhiibbaa akka qabu ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Noohin yaadatee nuun jedha. Yaadatamuun Nooh kun waaqayyoodhaan maaliif yoo jennee ilaalle guyyaa 150 booda Nooh
bileldota isa wajjin jiranifi maatisa wajjin bishaan kana keessa ba'uusa baay'ee kan nama dinqisiisuufi jabinaafi kabaja waaqayyoo kan itti arganu ta'utu nurra jiraata jechuudha. Inni sadaffaa Nohiifi ijoolleen Nohi eebbifamuun isaanii ni ilaalla. Seera uumamaa boqonnaa 9:1 irratti lammaffaa yookaan immoo yeroo lammaffaaf waaqayyoo Nohiifi ijoollee isaa eebbiseetu jedha. Akkuma jalqaba seera uumamaa irratti akkuma hubanne waaqayyoon Addaamiifi Hewaaniin baay'adhaa, jiraadhaa, addunyaa kana bulchaa jedhanii waadumaa akka galeef badiinsa bishaanii kana boodammoo waaqayyoon ammas Nohi wajjin, ijoollee kee wajjin, maatii kee wajjin nagaan jiraadhu jedhee akka isa eebbise, akka wal horu abdii fayyinaa kan ta'e Kiristoos, jaalala kan ta'e Kiristoos, kan nu wajjin ta'u Amaanu'eel isa jedhamu Kiristoos akka karaa kanaan dhufuuf karaan kun abdii lammaffaa yookaan immoo abdii gaarii nuuf ta'eera jechuudha. Egaan torbee darbe kana ilaalleen har'a immoo waaqayyoon waadaa Abrahaam wajjin gale ilaaluu ni dandeenya. Waadaa waaqayyoon Abrahaam wajjin gale. Egaan badii bishaanii kana booda namoonni barataniiru hoo jennee yoo gaafa ilaallu yookaan immoo namoonni badii isaanii kanarraa, namoonni rakkina isaanii kanarraa, namoonni dhiphina isaanii kanarraa, namoonni waan isaan irra ga'e kanarraa barataniiru jennee gaafa yaadnu namoonni waa tokko barachuu akka hin dandeenye kitaabni qulqulluun nutti hima. Keessumattuu seera uumamaa boqonnaa 11 gaafa dubbisnu uummanni Sanaa'oor uummanni kun baay'ee of tuultootaa fi baay'ee waaqayyoo fuulduratti kan qoosan, namoota waaqayyoof kabaja hin qabne, namoota waaqayyoo ulfina hin qabne, namoota akka ta'an kitaabni qulqulluun nutti hima. Egaan namoonni odoo barachuu qabanii badii sana irraa baratu ture. Namoonni kun garuu seenaa kana irraanfatanii, badii kana irraanfatanii ammas waaqayyoo wajjin lolatti ka'anii nuun jedha. Egaan waa tokko hubachuun nurra jiraata. Waadaa jechuun namoonni illee yoo irraanfatan waaqayyoon akka hin irraanfanne kitaabni qulqulluun nutti meera waan ta'eefi bishaaniin lammaffaa akka namoonni hin banne waaqayyoon xiyya mallattoo saniitiin waan waadaa galeefi waaqayyoon kana booda namoota akka bishaaniin hin balleessine waadaa akka galeef kitaabni qulqulluun nutti himeera. Egaa namoonni kun waadaa kana beekan isaa beekuu baatan garuu waaqayyoo fuulduratti baay'ee hojiin isaanii, baay'ee yaadni isaanii, baay'ee yaadni keessa isaanii waan jallataa ta'eefi gamoo ijaarranii waaqayyo wajjin walitti bu'uuf yookaan immoo waaqayyo wajjin loloo uumuuf, waaqayyo wajjin rakkina uumuuf namoota akka ka'antu tureenuu hin jedhamu. Egaan kitaabni akkuma raajii Ermiyaas boqonnaa 17:9 irratti namni keessisaa baay'ee yakka qaba, namni keessisaa qajeelumaan qabu, namni keessisaa akka ilaallamuuf baay'ee rakkisaadha jedhee akkuma dubbate. Waaqayyoon garuu keessa namootaa, yaada namootaa jalqabuma. Kalee fi tiruu namaa waaqayyoon jalqabuu qoree beekanuu hin jedha. Kabajuun ulfinni waaqa keenyaaf haa ta'u. Egaan namoonni kunis ammas waan barachuu hin dandeenyeef waaqayyoo wajjin lola eegalanii nuun jedha. Waa lamaaf. Tokkoffaanii maqaa isaanii addunyaa kanarratti waamsisuudhaaf. Hubadhaa maatiiwwan koo. Maqaa isaanii addunyaa kanarratti yookaan immoo gamoo san dhaabanii gamoo saniif namoonni bara baraan maqaa isaanii akka waamaniif yaada kana yaadanii jechuudha. Inni lammaffaa immoo humni isaanii akka bittinna'ee jalaa hin banneef yaada kana yaadanii nuun jedha. Tokkoffaan ilaalla. Bara kanas wanti akkasii kun yookaan yaadni akkasii kun hin hubatama. Namoonni baay'een waan hojjetanii fi addunyaa kanatti waan ittiin beekamaniif wanti isaaniif dhaabatu yookaan immoo wanti isaan itti yaadataman namoonni yaadan jiran. Namoonni maqaa isaaniitiin yaadamin jechuun miti garuu kabaja waaqayyooti ol taanan, kabaja waaqayyoo wajjin walitti bu'aa taanan, bakka waaqayyoo san bu'aa taananii kabajni kun duwwaa ta'a jechuudha. Kabajni keenya waaqa keenya, ulfinni keenya waaqa keenya, kabajni keenya waaqa keenya akkanattiin yoo yaaduu baanne jireenyi keenya jireenya duwwaa ta'amaa turan koo. Kanaaf isaan gamoo kana dhaabanii waaqa wajjin wal lolanii maqaa isaanii kan ittiin waamamu lafarratti barbaadu jechuudha. Kanaaf itti yaaduu nurra jiraata maatiiwwan koo. Kabajni keenya maalii lafa kanarratti? Ulfinni keenya maalii lafa kanarratti? Qabeenya keenya, beekumsa keenya,
ga'umsa keenya gaa'ila keenya kana miti lafa kanratti kabayyin keenya jalqabuma waaqa keenya namni kabayyin isaa waaqan taane namni ulfin isaa waaqan taane gamoo miti wanna barbaadu yoo dhaabe lafa kanratti kabayyin isaa yookaan immoo ulfin isaa hin jiraatu jechuudha. Namoonni keessumattuu immoo namoonni waaqa irratti ka'an namoonni waaqa wajjin walitti bu'an namoonni waaqayyo wajjin wal lolanii kabajni isaanii hin jiru. Kana seenaa irrattis argineerra, seenaa irrattis dubbisneerra, seenaa irrattis baranneerra. Kana namni kabaja isaanii waaqayyo raawwa akka waaqayyoon jedhutti akka waaqayyoon ajajutti namoonni jiraatan maqaas isaanii ammanatti jira. Garuu wanti isaaniif dhaabbate lafa kanarra hin jiru. Namoonni waaqayyo wajjin walitti bu'anii gamoo adda addaa dhaabanii yookaan immoo maqaa isaaniitiin kan waamamu mallattoo adda addaa lafa kanarra teessisaniiru. Mallattoon sun bara booda badeera jechuudha. Iddoon awwaala isaanii, iddoon dhaabii isaanii, iddoon mootummaa isaanii keessa jiraatan hin jiru amma maati jechuudha. Kanaaf maatiiwwan koo kabajni keenya waaqa keenya. Isaan garuu kabaja isaanii dhaabuu lafa kanarratti waaqa wajjin lola eegalanii nuun jedha. Lammaffaa humni keenya akka hin hiramneef seera uumamaa boqonnaa 11 lakkoofsa 4 irratti humni keenya akka hin hiramneef gamoo kana ol dhaabne bakka tokkotti tuuta taane bakka tokkotti miseensa baay'ifanne bakka tokkotti lola baay'ifanne bakka tokkotti akka wajjin jiraannuuf jedhanii yaadan jechuudha. Garuu kan waaqayyoo walitti hin qabne miseensa waaqayyoo walitti hin qabne tuuta waaqayyoo walitti hin qabne tuunni kun tuuta jigu jechuudha. Argineerra kanas bara keenya keessatti jechuudha. Biyyi hin jigne jedhamee yaaddamne, biyyi hin bade jedhamee yaaddamne, namoonni walitti qabamsa waldaa adda addaatiin walitti qabaman miseensonni baay'een maqaa waaqayyootiin kan hin taane waldaan baay'een badaniiru lafa kanarraa jechuudha. Garuu waldaan akka kabaja waaqayyootitti, waldaan akka waaqayyoon itti yaadutti humna isaanii waaqa godhatanii, tajaajila isaanii giddu galeessa waaqayyoon godhatanii waldaan walitti qabaman garuu baraan darbanii ni jiraatu jechuudha. Kanaaf uummanni kun akka isaan waaqayyoon dhageenyetti, akka isaan waaqayyoo wajjin waliin galletti waan jiraatanii fi uummanni kun akka isaan bittinnaa'an ta'aniiru jechuudha. Keessumattuu waaqayyoon afaan isaanii gamoo kana akka hojjetanii hin raawwanneef waan tokko beekuun nurra jiraata. Gamoo kamiyyuu yaa hojjetan malee waaqayyoo wajjin wal bira ga'u, waaqayyoo wajjin wal dhaga'u, waaqayyoo wajjin jiraachuu akka isaan waaqayyoo bira ga'uu hin dandeenye waaqayyoon hin beeka. Haa ta'u malee garuu cubbuun isaanii cubbuu irratti dabalamee kanarra akka hin banneef waaqayyoon maal godhu uummata kana afaan isaanii wal balleessa jechuudha. Kanaaf tokko bishaan fuudhee deemu dhagaa, dhagaa fuudhee deemu bishaan jechaati afaan isaanii waan wal jala badaniif afaanii walii galuu waan hin dandeenyeef bittinnaaniiru addunyaa kanarra nuun jedha. Egaan ammas namoonni cubbuudhaan ta'anii, namoonni yakkaan ta'anii, namoonni qulqullummaa dhabanii addunyaa kanarra waan bittinnaa'anii fi walii galteen dhabamee hanga har'aatti lolli lafa kanarratti jira jechuudha. Hanga har'aatti walii galteen hin jiru lafa kanarratti, hanga har'aatti nageenyi guutuun nageenyi jireenya hin qabu hin jiru jechuudha lafa kanarratti. Kanaaf burri cubbuun namoonni wal baduu, namoonni walii galuu dhabuu, namoonni wal jaalachuu dhabuu, namoonni wanna adda addaatiin wal shakkuu, wanna adda addaatiin wal yakkuu ta'eera addunyaa kanarratti jechuudha. Kanaaf uummanni kun haala kanaan bittinnaa aarinu jechuudha. Kanaaf egaa tokko baruma Kiristoos Yesuus lafa kanarratti dhufetti namoonni baay'een yaada adda addaatiin yookaan immoo maatii adda addaatiin adda bittinnaa'anii jiraataniiru jechuudha. Keessumattuu gaafa Kiristoos dhufu warri Fariisotaa jedhaman, warri Ayyuudotaa jedhaman, warri Ormoonni kan jedhaman namoota baay'ee ture jechuudha. Namoonni kun adda bittinnaa'anii kan turan. Namoonni kun waan afaanii walii galuu hin dandeenyeef, waan wal hubachuu hin dandeenyeef, waan wal dhaga'uu hin dandeenyeef Kiristoos illee fayyisaa addunyaa ta'ee gaafa dhufu warri Israa'elootaa nuuf qofa dhufe. Fayyisaan kun nu qofa fayyisa, fayyisaan kun nu qofa dhagaa, jireenya addunyaa kana, lola addunyaa kana, jibbiinsa addunyaa kana, rakkina addunyaa kana jala bilisa nu baasa jedhanii yaadatii turanii jechuudha. Maaliif yaadni isaanii yaada jalqabamu bittinnaa, yaada cubbuudhaan bittinnaa waan ta'eef jechuudha. Waaqayyoon garuu uummata jiran hundaaf, uummata rakkatan hundaaf, uummata waaqayyoo jalaa ba'an hundaaf waaqayyoon gahuudhaaf kan dhufe jechuudha. Hunda isaanii gaha jechuudha waaqayyoon. Kanaaf waaqayyoon kan dhufe uummata cubbuudhaan addaan bittinnaa'e kana dhiiga isaa dhangalaasee uummata kana beenyaa godhee
akka gara saatti fudhatuufi jechuudha. Gara iddoo keenya jalqaba kufne san iddoo rakkinaa sanii gara iddoo jaalalaatti nu deebisuufi jechuudha. Kanaaf egaa tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 1:7 irratti dhiigni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos cubbuu hundarraa nu qulqulleessaa jedha jechuudha. Kanaaf cubbuu waldhabiinsa kana, cubbuu afaaniin bittinnaa'u, cubbuu sabaan bittinnaa'u, cubbuu maalummaan bittinnaa'u kana tokko kan godhe dhiiga Kiristoos jechuudha. Namoonni garuu hubachuu hin dandeenye barumanni dhufe irratti jechuudha. Kanaaf namoonni akka inni nama fayyisuuf dhufe, akka inni ifa ta'ee dhufuuf dhufe namoonni hubachuu hin dandeenye jechuudha. Egaan maatiiwwan koo namoonni haala kanaan bittinna'anii, namoonni haala kanaan adda badanii waan jiraatanii fi Waaqayyoon karaa fayyinaa, karaa fayyinni itti fufu ilaaluutu barbaachise jechuudha. Waaqayyoon hammam amma namni Waaqayyoo irratti haa ka'u malee jaalalli Waaqayyoo garuu ammas guddaadha. Jaalalli namootaaf qabu, inni dhimmamuun inni namootaaf qabu ammas guddaadha. Namni iyyuu akka Waaqayyoon garuu ija jaalalaatiin ilaala. Kanaaf karaan kun itti fufuutu irra jira. Tokkoffaa namoonni bishaaniin badaniiru, sana booda immoo gamoo hojjetanii waaqarratti waan kakaaniif namoonni bittinnaa'aniiru. Ammas immoo uummata bittinnaa'an kana keessaa Waaqayyoon karaa fayyinni keessa darbu, karaa fayyinni kun dhufu, karaa fayyinni kun gara namootaatti dhufee nama fayyisu Waaqayyoon karaa barbaada ture. Karaa kanas filannoo erga godhee booda Waaqayyoon seera uumamaa boqonnaa 11:10 irraa qabnee gaafa ilaallu Waaqayyoon uummata filatuutu irra ture yookaan immoo maatii tokko filatuutu irra ture jechuudha. Kanaaf hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 11:10-26 uummata bittinnaa'e kana, uummata akka bade kana yeroodhaa fi akka barbaadanitti yaadeeman malee Waaqayyoon garuu deemsa isaanii kanarraa gara duubatti isaan deebise gara fayyinaatti isaan fuudhuudhaaf akka ka'e yookaan immoo Waaqayyoon akka isaan hin irraanfanne barreeffamee jira jechuudha. Karaa inni itti adeemsi isaa itti qajeelchu maatii eenyu filate jechuudha? Maatii Taaraa keessa Abrahaamin filateera jechuudha. Maatii Taaraa. Taaraa jennee gaafa ilaallu uummanni kun hubadha uummata bittinnaa'e keessa tokko. Haa ta'u malee garuu namoonni kun namoota Waaqaan beekne, namoota Waaqayyoon galateeffanne, namoota akka ulfinaaf jaalala Waaqayyootti hin deemne, namoota Waaqayyoo wajjin walitti dhufeenya hin qabaanne, namoonni kun namoota Waaqayyoon kan jedhu hin dhageenye fi Waaqa tolfamaa uummata waaqeffataniidha. Achi keessa eenyutu filatame? Sanyii Seem keessaa, Kaseem keessaa immoo maatii Taaraa, Taaraa keessaa immoo ilma Taaraa keessaa Abrahaamtu filatame jechuudha. Kanaaf egaa filannoon kun filannoo Waaqayyooti. Namoonni kan irratti hin hirmaanne. Kanaaf maatiiwwan koo filannoon Waaqayyoo karaan fayyinaa karaa itti boqonnaa argatu, karaa filannoon kun itti deemee karaa qulqullummaa ta'een, karaan fayyinni kun gara namootaatti karaan itti dhufu karaan filatame kun karaa gaarii ta'uusaa ilaallaa jechuudha. Kanaaf maaliif jireenya Waaqayyoo, hojii Waaqayyoo keessatti dogoggorri waan hin jirreef jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon keessumattuu seera uumamaa boqonnaa 12 irratti abbaa abdii kan ta'e, abbaa jaalalaa kan ta'e, abbaa nageenyaa kan ta'e Abrahaamin waamee nuun jedha. Kanaaf Abrahaamis waamame. Jalqaba jireenya Abrahaam gaafa laallu abbaansaa kan hojjetu kana, waaqa tolfamaa kana gabaatti deddeebisee namootatti waan gurguraa tureef namoonnis isa bitatanii waaqeffataa akka turan karaa adeemsisaa karaa kana keessa ture jechuudha. Egaan gaafa kana laallu akkamitti Waaqayyoon nama akkanaa filata? Akkamitti Waaqayyoon nama akkanaa jaalata jennee gaafa laallu hammam Waaqayyoon namootaaf amma dhimmamuu fi Waaqayyoon akkamitti namoota akka jaalatu karaa kana hubachuutu nurra jiraata jechuudha. Keessumattuu yeroo baay'ee namoonni gaafa isaan jireenya tajaajila isaanii du'a, tajaajila isaanii qooqa hin qabne, tajaajila isaanii bu'aa hin qabne, tajaajila isaanii bu'uura hin qabne sanirraa gaafa mana Waaqayyootti deebi'an namoonni baay'een hin dinqisiifatu.
Kana jechuun maal jechuudha? Gaafa jaalalli Waaqayyoo nu arge, gaafa eebbi Waaqayyoo nu arge, gaafa fayyinni Waaqayyoo nu arge, Waaqayyoof salphaadha guyyaan kun jechuudha gara Waaqayyootti deebi'uun. Na barsiisi, na barsiisi, na barsiisi. Gooftaa koo na barsiisi. Na barsiisi, na barsiisi, na barsiisi. Waaqa koo na barsiisi. Ichi naan faya, ichi naan jabada. Akuma ni kod mose.